Namni dhiisa Rabbii dhabe bidda seena, waa gubatee dhumuuf du'uun qabu kana. Mee qissaa dhagahaa keessa dubbii kana, waan an sinitti himuu ka'aa jiru kana. Jibriil odeessanii hunda kaafiriina, waan jarritti galuu azaaba Rabbiina. Balbala isaa himan addaan jara sana, kaafirri adda addaan azaabatti seena. Jarri ka Yahudaaf Nasaaraa wasanaa, balbala balbalaan himan yaa jaranaa, azaabni inni jalaa kan munaafiquuna. Haawiyaa jedhamaa kan qawmii Fir'auna, azaabni jahiim kan jara mushrikiina, azaabu saqar kan jara saabi'uuna, ladaan kan ibliisiif jara majuusiina, ibliis nama isaan bulee wajjin seena. Azaabni huxamaa kan yahuudiyyiina, azaabu saciirii kan nasraaniyyiina. Kan balbala jahaa himanii alanaa, calluma jedhanii malaayikaan Rabbiina, balballi azaabaa torbanuu yaqiina. Balbala torbaffaa jara kamtu seena? Maa himuu dhiifte yaa Jibriilul Amiina jedha, maa himuu dhiifte yaa Jibriilul Amiina jedhanii gaafatan caalaan mursaliina. Asumaan jedhanii malaayikaan Rabbiina, otuun dhoksuu na gaafattanii isa kana, waan michuu naasisuu himuun kun rakkina, attamiin an himaa dubbii dhibaa akkanaa jennaan, meenatti himaa jedhani nabiina. Yaa Muhammaduu koo, garuu gaa maal jenna, eega gaafattanii attamiin dhoksina, kan ummata keetiif jara muznibiina, kan wanjalli jaraa guddaa ta'e sana, kan otuun toobatiin umrii fixan sana, balballi torbaffaan kan jara akkanaa. Xaahaan gaggabanii kufan booha alanaa, booda kana wajjin boohan Jibriilaan. Allahu Akbar. Ammoo booda kana eega of baranii jedhanii, xaahaa yaa Jibriilul Amiini, musiibaan koo natti guddatte jedhanii, sodaan natti jabaatte kaagaa jedhanii, idaa ummanni koo azaaba galaani, akkuma musiibaa ofii taasisanii azaabatti galuu ummanni isaanii. Eeyyeen gala jedhan Jibriilul Amiini, zambii gurguddaadhaan jarri dudu'anii, otuu toobatanii irraan deebi'ini. Rasuul boonyaan Jibriil wajjiniin boohanii, haati maaliif boochaa yaa Ruuhal Amiini jedhan nabiin keenya malaa'ikaadhaani. Jennaa yaa michuu koo Muhammad jedhanii, maulaan na mokkoruudhaan sodaadhe ani, waan Haaruutiif Maaruut mokkoramaniini. Kanaafan boohe yaa michuu koo jedhanii, asii wahyii ergee gooftichi guddaani. Yaa Muhammadu, yaa Jibriilu jedheeni, ibiddarraa fageesse isin lamaani, ofin abdatinaa azaaba laakini. Mee ilaalaa gaa waan Rabbichi jedheeni malaa'ikaa isaatiif nabiyyii isaatiini. Subhanallah. Nu fageesse azaaba isaarraa jettanii, ibaadaan dhiisinaa sodaa koo wajjinii jechuudhaaf ofin amaninaa jedheeni. Dubbiin kun jabaadha yoo gamaa gamanii. Keenya maal haa ta'u yaa jarri ikhwaanii, kan malaayikaaf nabii sodaa gooftaa boohanii nuu jedhanii habiibii Rasuulullah. Sallallahu alayhi wasallam. Gooftaan guddaan jazaa isaanii haa baasu. Amiin. Maqaama faarfamaatti isaan ol haa baasu. Amiin. Nabiyyi rahmataa nu erge qudduusu, ummata hazanee kan imimmaan buusu, kan rahmatummaan isaa garaa namaa raasu. Waan Rabbiin baachisee isaan obsisiisu, gaafa kuffaarrillee azaatti jabeessu. Du'aatti nuu kadhaa jara haballeessu jedhan jarri diinii Rabbii qulqulleessu, rahmataan na ergee abaareen balleessu. Allah. Rabbiin an kajeelaa jara naa deebisu. Rabbiin an kajeelaa jara naa deebisu yookaan ilmaan gaarii jararraa naa baasu. Rabbi naa qajeelchee jara habarsiisu. Rabbiin an kajeelaa jara naa deebisu yookaan ilmaan gaarii jararraa naa baasu. Hundi haala isaanii waan nama bobeessu. Eenyunuu danda'ee fixee hin odeessu, kan karaan isaan bahaa waa hunda urgeessu, kan gaalli dubbatee haasaa isaa dhugeessu, kan ibaadaa Rabbii dhaabachuu daneessu, kan ummata isaatii hazzanuu daneessu, kan wasiyyaa diinii nuu dhaamuu daneessu, kan ummata diinii maulaatti jabeessu, ibaadaa gooftaa kallaqee nu guddisu, kan qalbii nuu kennee nu layyaachiisu, karaa ajaaf gaarii kan nu barachiisu, aafiyaa gaariidhaan kan nu qanansiisu, imaanii nuu kennee kan of nu barsiisu, kan rahmata isaatii wal nu jaallachiisu, harkaaf miila kennee kan hojjetachiisu, ijaaf gurra kennee kan waa barachiisu, isa kaan dhowwatee kan nu agarsiisu, akka ni'imaa ofiitiin nu yaadachiisu, akka mo'minoonni shukrii isaatti ciisu, akka ni'imaa isaatiin daddabalachiisu. Subhanallah. Yaa warra ni'imaa isaa kafaree sharraksiisu, Rabbinniisu, laa ilaaha illallah. Gooftaa nabiyyi isaa ergee nu barsiisu, haraamaa falaalaan kan nu bayyansiisu. Rabbi shafa'aa isaa nu haa argachiisu, maqaama maamuudaatti isaan ola kaasu, takkaa yoom laaffisaa waan najaa nu baasu. Halkaniif guyyaa waan diiniitti nu kaasu, dubbata waan diiniif duniyaa nu gaaromsu. Ibaadaa gooftaa nyaachisee nu obaasu, gooftaa samaa'iidhaa bisaan dhangalaasu, rizqii keenya ardii keessaa kan nu baasu, kan bisaan ardii isaarra nu dhangalaasu, gooftaa gara ardii bisaan nu baachisu, mala keessaa baafannu kan nu barsiisu, kaan hamma giidoosaa qotee gad fageessu, kaan muzawwariidhaan kan keessaa harkisu. Oguma jireenyaa kan nama barsiisu, waan kassamne hundaa kan nu argamsiisu, kan aduu liccisee ganama nu baasu, guyyaa hojjetatee halkan akka ciisu, kan ji'a kallaqee guddisaa biceessu, lakkoofsa waggaadhaa akka nu barsiisu, kan arfaasaa roobsee nu facaafachiisu, kan birraa nu qoorsee minaan murachiisu, lafa gogde jiisee minaan biqilchiisu.